Waa'een qalbii, Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam hadiisa jajjabaa lama keessatti kan himan sanuma hubachuu. Alaa inna fil jasadi mudghah izaa saluhat salahal jasadu kulluh wa izaa fasadat fasadal jasadu kulluh alaa wa hiyal qalbu. Foon cittuu tokko Rabbi isin keessa kaa'eera. Yoo isiin tolte dhagna hundatu ibaadaa Rabbiitiin tola. Yoo isiin ajatte shirkiidhaan, nifaaqaan, kufriidhaan, bid'aadhaan yoo ajatte dhagna hundatu ajata. Isiin qalbiidha jee Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam riwaayaa Bukhaarii Muslim. Akkuma kana Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam Sahiiha Muslimitti immoo Inna Allaaha laa yanzuru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanzuru ilaa quluubikum wa a'maalikum. Nuskaan Sahiiha Muslim bareedaan, nuskaan Riyaad bareedaan isa hadiisa akkanatti qaba. Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam Rabbiin horii keessan hin ilaalu, footoo keessan hin ilaalu. Riwaayonni biraa Muslimiin malee wanti jiran waan akka Xabraanii, Inna Allaaha laa yanzuru ilaa ahsaabikum wa ansaabikum. Bareeda keessan hin ilaalu, sanyii keessan hin ilaalu. Walaakin yanzuru ilaa quluubikum. Hadiisni Muslim danuun as irratti dhaabate, Imaamu Nawawiin dogongoraan Riyaada nuskaa garii irratti hadiisa asitti dhaabanii katabnaan namni hedduun dogongoreera hadiisa kanaan. Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam akka namni hin dogongore itti himan. Rabbiin qalbii keessan ilaala jedhanii hin dhiifne. Wa a'maalikum. Qalbii ilaalee ka'ee achumaan hojii ilaala. Hadiisicha irraa Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam maal jedhan? Waan Rabbiin ilaalle hunduma himanii zamma nu in ilaale jennee dhamaanu kana, duniyaa, footoo, sanyii, guddina, maal jennu kana, kana hundumaan ilaalu Rabbi. Awwala qalbii ilaalu malee. Rabbi qalbii keenya nu haa tolu. Qalbii ilaalee immoo hin dhiisu, qalbiin edda aqiidaa gaarii baatee jiraate, hordoffii Rasuula Rabbii aleyhi salaatu wassalaam bareedaa isaa ittibaa'a isa jedhamu. Tawhiida jechuun tajriidul aqiidaa wa tajriidut tawhiid, Rabbiin tokkichoomsuudhaan sifa keessatti, maqaa keessatti, hojii keessatti, ibaadaa keessatti. Kana bareechinee haa hubannu. Usuulu salaasaa jammaree ahla sunnaa wal Tawhiida Rabbii qulqulleessanii baruudhaaf of qopheessuudha. Tawhiidni bareedaan yoo qalbii kana keessa jiraate dhagni hundi gara Rabbii abbaduutti ajajama jedha Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Akkuma kana horii keessan, duniyaa keessan maaluu hojjettu Rabbiin ilaalu. Hamma qalbii kee ilaalutti jedha Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Masgiida ijaaruudhaaf kaane, ulamaa qubachiisuudha, sagaduudha maal jennaa miti. Kun hundi gizee hojjetamu qalbiin keenya tolee ka'uu qaba, Rabbii ta'uu qaba. Rabbi duwwaa gabbarraadhaa ta'uu qaba. Manhajni Ahla Sunnaa wal Jamaa'aa, manhajni Salafa Saalih, karaan Rasuula Rabbii jechuudha aleyhi salaatu wassalaam. Karaan Sahaabota Rasuulaa, karaan Taabi'ootaa, karaan Taabi'at Taabi', hamma gaafa hadha nu nu gahu, hamma gaafa nurra darbee Qiyaamaan dhaabatu, manhaja jaraa wanti adda godhu deemsa jaraa, karaa jaraa jechuudha. Dhagnatti shaakaluu caalii qalbiitti shaakaluu. Qur'aanni bakka danuutti gizee kaasu tolina namaa kan inni himu qalbii irraa hima. Afaman sharaha Allaahu sadrahu lil-islaam fahuwa alaa nuurin min Rabbih fawaylun lil-qaasiyati quluubuhum min zikrillaah ulaa'ika fii dalaalin mubiin jedha suuraa Zumar keessatti. Yaa namni an qalbii sii bal'isee Laa ilaaha illallah jaallatte, Rasuula jaallatte, Rabbiin jaallatte, aqiidaa bareedaa kana jaallatte nuurarran si kaa'ee barii gammadaan si'ii jedhe. Faman yuridillaahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil-islaam. Naman gammachiisuu, duniyaa aakhiraa milkeessuu kutadhe bar onneen isaa akka aqiidaa Rasuulli Rabbii fidanii gammadun isa taasisaa jedha suurat al-an'aam keessatti immoo. Jara kana Rabbi nu haa taasisu. Warra faallaa kanaas akkanumatti itti aansee hima. Salphatte yaa warra onneen kee gogee jedha. Waman yuridillaahu an yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan harajan ka'annamaa yassa'adu fis-samaa. Warran immoo salphinaa qopheesse onneen jaraa aqiidaa nami meeqa yoo hime nama siikka keenyaatii miti Rasuula Rabbii irraa odoo dhagahanuuti onneen jaraa akka jibbun taasisa. Akka aqiidaatti dhiphatun taasisa. Akkanatti cufamee akka aqiidaan olitti hin gallen taasisa jedhe. Kanaafuu manhajni Ahlassunnaa wal jamaa'a manhajni Rasuulli Rabbiin sahaabaadhaan ga'an maaltu barbaachisa? Yaa Rabbi tawfiiqa nuu kenni. Tawfiiqa jechuun qalbiin keenya waan ati jaallattuu gammadee gara kee deebi'uu yaa Rabbi nu taasisi. Hidaayaan akka Rabbiiti. Haqiiqaan sunnaa irratti waffaqamanii sunnaa irra deemuun kennaa Rabbiiti. Eenyu kadhate Rabbirraa? Rasuula keenya kadhate aleyhi salaatu wassalaam. Rasuula ta'uu wajjin, nabiyyii ta'uu wajjin, khaliila Rabbii ta'uu wajjin of shakkaaniiti miti nu qaraasisuudhaaf. Allaahumma yaa muqallibal quluub thabbit qalbii alaa diinik. Allaahumma yaa musarrifal quluubi sarrif qalbii ilaa xaa'atik. Yaa Rabbii qalbii namaa sochosaa taa'u jedhanii. Akkamitti sochoosa jennaan akka bishaan oowwe okkotee keessa akkana raafamu daffee. Ammuma san wal dhaggeeffannu kan, ammuma san dubbadhu kan meeqa gara gaggalcha jechuudha. Quluubul ibaadi bayna isbi'ayni min asaabi'ir rahmaan. Qalbiin ummata kana hundaa quba Rabbii keessa jira bar jedha Rasuulli Rabbii. Akkana jedhaniitii miti. Kunoo quba isa keenya kana jedhaniitii miti. Laakiin Rabbi quba qaba. Quba isaa gidduu kaa'ateeti yuqallibuhaa kayfa yashaa. Akka barbaade garagalcha jedha. Isuma asitti toohida himne, isuma akkana aqiidaa himne, keessoo keenya akkan itti garagalchaa jiru isuma quba qaba. Kanaafuu yaa Rabbi nu salphisinii sabaata nuu kenni jechuu kadhu jedhan. Kadhatanii nu agarsiisan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Awwalli manhajni Ahlassunnaa wal Jamaa'a, Salafa Saalih jedhamu kan inni shaakaluu qabu ofitti. Anis isinis. Nu wajjin namni Rabbiin fuuldura dhaabatu hin jiru. Ofuma keenyaaf dhimma keenyaaf numa duubaan dhaabata namni nurraa muggutu hin jiru. Yawma laa yanfa'u maalun walaa banuun illaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Nabi Ibraahiim gaafa yaa Rabbi walaa tukhzinii yawma yub'athuun. Yaa Rabbi nan salphisin jedhan Khaliila Rahmaan akkuma Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam nabiyyoota hunda keessaa Khaliila Rabbii jedhamee kan jaalalli Rabbii jara fixe jedhamee namni himame jara lammani. Nabi Muhammadiif alayhi salaatu wassalaam Nabi Ibraahiim. Jaruma kanatu yaa Rabbi nan salphisin guyyaa nu kaaftu. Sodaachisaadha lafichi jechuudha. Yawma laa yanfa'u maalun walaa banuun illaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Guyyaa horiinis sanyiinin nama hin fayyanne, nama qalbii qulqullaa'e sitti dhufe malee. Saliim jechuun ma'naa danuu qaba jedhan Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala Ighaathat Al-Lahfaan irratti. Qulqullaa'uu qaba shirkii irraa, kufrii irraa, munaafiqummaa irraa, jibbaa Rabbii irraa, jibbaa Rasuulaa irraa, jibbaa Qur'aanaa irraa, jibbaa mu'minaa irraa, bid'aa irraa. Hayaata qabaachuu qaba. Onneedhaaf kan barbaachisu jireenya. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu istajiibuu lillaahi wa lirrasuuli idhaa da'aakum limaa yuhyiikum. Jireenya onnee isinii kenna waamichi koo waamichi rasuula kootii naa owwaadhaa jedhe. Onnee jiraataa jechuun onnee Rabbiif owwaate, onnee rasuulaaf owwaate. Onnee akkana qaqqabanii ilaalanii ammallee ruuhin keessa jira jedhanuu miti. Du'aa jechuun isa Rabbii owwaachuu dide, isa rasuulaa owwaachuu dide. Awaman kaana maytan fa'ahyaynaahu waja'alnaa lahu nuuran yamshii bihi finnaas kaman masaluhu fizzulumaati laysa bikhaarijin minhaa. Rasuula Rabbiitiif warra kafare wal bira qabee gizee akkanatti Rasuula isa barsiisu Rabbiin yaa Muhammad ana jireenya sii kennee bar waggaa 40 booddee jedhaan. Waggaa 40 dura yeroo hin qaban turanii ruuhii qabu nama jabaa nama amanamaa nama bareedaa turan. Laakiin jireenyaa miti jedheen Rabbiin wahyii ala waan ta'eef. Edda wahyii sitti buuseen jireenya sii kenne. Edda wahyii sitti buuseen ija kee banee jedhaan. Waja'alnaa lahu nuuran yamshii bihi finnaas. Nuura Qur'aanaa fudhattee, nuura wahyii fudhattee akka ati biyya keessa deemtuun si taasise. Kaman masaluhu fizzulumaat. Jara akka Abii Jahlii, jara akka Umayyaa, beekuma qaban jedhamanullee warra dukkana kufrii, dukkana shirkii, dukkana wallaalumaa keessatti hafeen tokko taataa maal ati jedhaan. Jireenya jechuun jireenya aqliiti, jireenya onneeti, jireenya ruuhiiti Rabbi nuuf haa kennu. Ilmii irraanfatamee jiruudha. Ilmii ulamaan sunnaalluu taanee danuu isaa dagannee jirru. Ahlassunnaa wal jamaa'aan manhajni guddaan kan itti ta'aban warra akka Ibn Taymiyaa, warra akka Ibn Al-Qayyim, gurguddaan muslihootaa, muslihoota, warra biyya tolchuudhaaf, biyya aqiidaadhaan tolchuudhaaf, sunnaadhaan tolchuudhaaf, aadaa isaa ajinarraa gara gaarii deebisanii tolchuudhaaf, waqtii ofii odoo jireenya ofiitiin kennin 60, 70 biyya duniyaa kanatti fixanii deeman. Wanti jarri kataban danuu isaa gizee ilaalamu waa'ee qalbii irratti kataban. Odoo qalbiin nu tolee amma shirkiirraa, kufriirraa, munaafiqummaarraa, wal jibbaarraa, shubhaarraa, jaalala duniyaarraa qulqullaa'ee jaalala Rabbiitti deebi'e wanti wal nu ficciisiisu hin jiru. Wanti Rabbiin nu shakkeessu hin jiru. Qadri Rabbii shakkaa'amuu bira ga'ame. Aqiidaa shakkaa'ame. Kanaafuu aqiidaa kana jabeeffatuudha awwalli isaa Rabbi sodaadhaa jechuu. Taqwaan Rabbii dhaamamu hundi al-khawfu min al-jaliil, wal-amalu bit-tanziil, wal-qanaa'atu bil-qaliil, wat-tazawwudu li-yawmi ar-rahiil. Taqwaa arma keessatti fixanii fassaran Sayyidina Aliyyiin faan. Taqwaa jechuun Rabbii guddaa sodaatuu. Rabbii guddaa sodaadhu ati. Khilaafa walakkaa kee kaaftee warri mushrika ta'an, munaafiqa ta'an, kaafira ta'an ofiifuu wal mormaa jiran. Al-mushriku wal munaafiq yatanaaqadu ma'a qalbihi jedhama. Qalbiin Rabbii kan khallaqe kan hundaatu tawhiida irratti khallaqe. Fa'aqim wajhaka liddiini haniifa fitrata Allaahi allatii faxara annaasa alayhaa jedha. Sheeyxaanni dhufee wasawwasee waan biraa hojjechiise. Qalbii ofiitiin wal mormaa ta'a jedhama mushrikni munaafiqni. Namni karaa Rabbii irratti karaa Rasuulaa irratti deeme qalbiin qulqulleeffatiin haala itti khallaqame irraa waan biraa si hojjechiisa jedha. Qalbiin immoo hi'ii jedha. Oduma ofiifuu wal jibbuu azaaba keessa jiruu biyya duniyaatii ka'a. Du'aa jechuun jedhan Abdallah ibn Mubaarak fa'aan. Du'aa jechuun nama Qur'aanaaf hadiisaa owwaachuu dide malee isa boolla dhaqee miti akka shari'aatti gaafti boo'anuuf gaafanni Qur'aana dide. Gaafti boo'anuuf gaafanni karaa Rasuula Rabbii dide. Inna Allaha yusmi'u man yashaa'u wa maa anta bimusmi'in man fil qubuur. Salafni danuun Rabbi namoo hunda dhaggeessifata ati nama qabarame hin dhaggeessiftu yaa Muhammad jechuun isa boolla lixee miti jedhan. Isa onneen isaa du'ee dhagna keessa qabarame jedha. وفي الجهل قبل الموت موت لأهله وأجسادهم قبل القبور قبور جان عبد الله بن المبارك. Rabbiin wallaalanii, sunnaa Rasuulaa wallaalanii jiraatuun, namni kana wallaale, kana jaahiloome, odoo du'ee ruuhin hin bahin du'eera jedha. Wa ajsaaduhum qabla alqubuuri qubuuruu jedhan, odoo nam markisee boollaan hin ga'iin qalbiin dhagna keessa qabaramteetti. Isa kana bareechinee kan Rabbitti boonu. Ofitti shaakaluudha danuun isaa. Sababni amma asiif asiif akkana jennuufi ofirraa achi akkana gochuun malee haqiiqaa keenyayyuu nu gaha. Waan itti baanu hin banne Rabbiin fuulduratti. Laakiin karaan irra jirru haqqiidha jennee nu wajjin jabaadhuu namatti himuun dirqama taanaan. Rabbiin akkuma rusuloota ofii amaanaa qabachiise, warra ilmii qaban, warra beekuma qaban amaanaa isin irra kaa'een jira, bor isin hin gadhiisu, waan beektan isinii jedhee isin hin beeksifne, biyyaa hidheen isinitti kenne amaanaadha jedha Rabbiin. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. Salphattee yaa warra kitaaba baattee, yaa warra amaanaa koo gantee, yaa warra an namatti naa barsiisi jennaan na dhoksitee jedha Rabbiin. Darasummaan, sheekummaan takliifa malee tashriifaa miti, ba'aadha. Yoo baattee nagaan jala baate kan jannata Rabbiitti argattu. Yoo nagaan jala ba'uu baatte ilmii jala isa keetiitiif miti, isa uummataatiifuu kan gaafatamu. Kanaaf walitti himama. Ahlassunnaa wal jamaa'aan kan ofii keessaa duuba of yaadatee toobachuu. Watuubuu ilallaahi jamii'an ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihuun. Gara kootti deebi'aa toobadhaa, hin milkooftu jedha Rabbiin. Astaghfirullah al-aziim. Amala zaahiraas, amala baaxinaas, wanti qalbiin keenya hojjetu. Hojii gaarii barbaada Rabbi qalbii irraayis. Hojii salaynaa malee hin beeknu. Hojiin qalbii ma'anaa shahaadaa gizee dhagaye, ma'anaa Muhammadu Rasuulullaahis gizee dhagaye, keessoo isaa obatee Rabbiin koo ma'buuda kooti gizee jedhu, maqaadhaan tawhiidaan isa qulqulleessee keessa guduunfatee, dhugaadha yaa Rabbi, ati tokkichummaan kan kee, gabbaramuun kan kees qurxiidha, fudheera jedhee, Muhammadun Rasuulullah gizee jedhu, kun Rabbi Muhammad ergamaadha jedhee taa'u miti. Ergamaadha jechuu Yahuudaan hin mormine. Beekuu Nabi Muhammadiin Rasuula jechuu hin dhabne. Ya'rifuunahu kamaa ya'rifuuna abnaa'ahum. Hamma mucaa ofii beekan caalii Muhammad Rasuula ta'uu beekuu bar jedhe. Jannata dhaqanii hin didani. Iimaanii jechuun, shahaadaa jechuun iqraara, fudhachiisuu. Fudhachiisuu Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam, xaa'atuhu fiimaa amar. Xaa'atuhu fiimaa amar. Waan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam hojjedhu jedhan hojjechuu. Waan Rasuulli Rabbii dhowwan dhowwamuu. Waan Rasuulli Rabbii haasa'an dhugeessuudha alayhi salaatu wassalaam. Nu amma odoo ma'anaa Muhammad Rasuulullah nama danuu keessa kaafnee gaafanne, Muhammad Rasuula. Rasuulummaa isaanii masakkaranii taa'uun bu'aa hin qabu. Afaaniin masakkaraniis munaafiqoonni masakkaraniiru. Yahudaan masakkaraniiru. Laakiin eessa dhaqan? Munaafiqni, Yahudaanin, mushriknis jahannama dhaqan. Mushrikoonni Makkaa jajjaboon biyya jallisaa turan namni sagal halkan gizee wal ga'anu takkaa mormanii hin beekanu Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Wanti inni jedhu duruu soba hin taane, edda wahyiin itti dhufe soba ta'a jedhanii waliin haasawu halkan ummata gowwoomsu malee. Maali gaaddi akkana ta'e namannu jennaan, Abii Jahal la'natullahi alayhi, Banii Makhzuum warri jedhanu Banii Haashimiin akkana wal qabanii jiraataa turan. Banii Haashim saddaqannaan duniyaa qabna jedhanii biyyatti saddaqnaan saddaqne jedhan, kufriima keessa ta'anii. Banii Haashim jagnoomnaan jagnoomne jedhan, waa hundaan wal qabnee akka farda gulufuudhaa ta'e akkanatti jilbeeffannee nuyi dhaabataa jiru, qaaluu fiinaa nabiy, nabiyyii arganne jedhan Banii Haashim. Eessaa finnu gaan immoo nabiyyiin sobaan hin dhufu jedhe Abii Jahl. Maali gaadda akkana ta'e harkan kenninu naan harkan kenninu jedhe, jahannama Rabbi dhaqna malee. Rabbi najaa nu haa baasu. Masakkaraniiru jechuudha afaaniin, kanaan afaanii miti, hojiidha. Nutis ahla sunnaa wal jamaa'aan afaaniin risaalaa taqabballe, manhaja sunnaa irra buune jechuu miti, qalbiidhaanis dhagnaanis hojiin Rabbi nu haa milkeessu. Waman yuxi'i Allaaha wa rasuulahu faqad faaza fawzan aziimaa isa jedhu Rabbi nu haa kennu.